Maal jechuudha inni waan an jedhe hunda sana mana. Kun argaan hin jiraam. Yeroo baay'ee earphone jaalatte mitiire. Isa biteefin surprise ishee godhadeen. Hin dhufa amma daqiiqaa 30 booddeen as gaanan jedheera. Eenyudha durbi dhiiraa wajjin yeroo dabarsteen dhiistuun kan jedhe. Isaanuu nama meeqa wajjin yeroo dabarsan hidhamtiin isaan karaa irratti dhiisanii deeman. Eenyutu anaan jaalalina qabeemmoo sayyuu sarraa. Maal jechuudha maal? Isaaniif duwwaadha kan jedhe eenyudha? Anaan jaalalina qabee sarraamu. Hiyyaadu malee ani yoomiyyuu. Ani waa'ee kemmaatii qottime. Sii fedheen namoota baay'ee dhiise. Sii fedheen namoota baay'ee cufe. Yeroo kun siif kenne. Seerota baay'een qabu siif jedhee cabseera. Siif jedhee wanta hin godhin tokkoyyuu hin qabu. Lati. Na gadhiisi. Na dhageessa miti. Akkansi kunuunsetti ofii qof hin kunuunsine. Garuu dhumarratti wanti kun hundumtuu siif ga'an turre. Amma garuu deemi. Bakka fedha keef jaalala kee dhaquu dandeessa. Garuu joortee nama akka koo gaafa dhabdu na barbaadee deebitee akka hin dhufne. Bakkan arra jirutti deebi'ee gatii hin argamneef. Dhageessa miti. Kalee isaatu feel godhe jedhaniim dafii kottu. Awwaan salphaadhaan seen bar. Borga namun konkolaataa argadeen dhufa bakka. Kana qofa miti namni kalee laatuufis hin barbaachisa. Rakkoon qabu annan kennaaf. Akkamitti? Indagattee kaleen kee tokko qofatu hojjeta. Yooman dagaddesa garuu obboleessi koo bakka haadhaa bakka abbaa ta'e na guddise. Kalee dhabeen du'anii du'ayya. Ani hin beeku gaasa kana. Borga namaan hin ka'ee dhufa na simadhu. Latikoo. Chawusin jechuun dhufe. Eessa deemuuf? Karaa xiqqoo tokko. Maaliif naguma miti? Eeyyee nagumaafi. Latikoo deebiteen dhufta miti? Deebinee wal agarra miti? Eeyyee sirriitti malee. Maaliif buusaree maal taateedha? Beektaa mitiire daqiiqaa muraasaaf gaafan sirraa adda ba'u si yaadam. Aniyyuu si yaadam garuu namni wal jaallatu deebi'ee wal arga akkasidha miti? Eeyyee sirriitti malee deebi'anii wal argu kan waaqayyo tokko godhe eenyu yoddan baasu. Anaaf siis deebinee wal agarra. Nagaan ture. Lati. Nagaan gali. Nagaan turi. Maaki yoom dhufte? Maal na ilaalta? Rakkoo jiramu? Maal taateedha? Maal si geesse deemi? Hin deemu. Deemin siin jedhe? Hin deemu. Maaliif hin deemtu? Maal taate waan taate maaf natti himtu? Hin himu. Anis hin deemu. Humnaan adeemsistaa kee maal hin arga? Maaki naa deemi. Dubbiin haaraan barbaadin. Deemin siin jedheen deemin jee kuduraati. Nama dhageessu eegun. Waan gadditee jirtu fakkaata. Yeroon gaddee jee qabu na hammad. Bakka yeroos nan tasgabbaa. Siinan jedham. Hin deemu. Nan gadhiisiin. Waan ati natti himte akka salphaatti waan irraanfadhusti fakkaata? Naa jiraadhu. Ammayyuu na irraanfatiin. Eeguuti na hammattu haariin koo marti isaa na baqata. Sarrasaas jira. Maal jedhuun sin jaaladha jedhuuni? Maal rakkina qabayoon sin jaaladha jedhiin? Kottu. Innis mana jaallata. Ittiin hima. Arra safara keessan hin jira. Safara keenya jaallatti itti fakkaata. Lakki safara keessan qofaan maa miti? Kan biraa maal dharii? Kan biraa guyyaa biraan sitti hima. Har'uma tumatti himte immoo wayya. Waan natti himtu qabda turte? Eeyyee lakki hin jiru. Fuulli kee garuu waan jiru natti fakkaachisa. Hayyaa ta'u yoos moo wal agarra? Tolii nagaatti. Eessa jirta? Tole nan dhufa. Maal qabu tumatti himteetti? Anoo sirriitti bariira. Sodaataadha kunis akkuma koo. Namitti jaarsatti kan ishee kanaas xumurameera bakka. Akka isheen itti na ilaaltu miskiina koo. Shamarran miitee maal argattaa? Miidhuu mitiin kun akkamittiin shamarra tokko harka kee keessa gashitaa yoo barbaadde baastaa ija qofaan waan isheen jaallattu baruudhaan kana baruu ni barbaadde yoo ta'e
Ansi jira brother. Asaan kee nu muka hin deemnu. Latii duukaa jaalalan jalqabin. Jalqabdee ta'uu ta'e immoo asuma irratti dhaabi. Siifin jechaa jira. Dhageesse? Rakkatiin. Nambar fadheemsii gitti kana jila. Nan deema bakka. Kottume maakii akkam gooteeti? Ishee kan ishee already xumureera. Natti muu dideena jaallatti garuu anis immoo ittiin himne maaltu mun irraa harcaasin jaalladhan jira. Ayi dhugaanan gadda. Mucaa bayeettii sana miidhin garuu miidhamuun irraan bareedudha. Eenyu farraa bareeda miidhamuun? Narraa bareedaare. Hoosaa dhiisi dhuguman jechaa jira maali? Jira minii namni amala isaa irratti hundaa'e miidha. Akkas godhati. Shamarran miidhamuun irraa bareedu. Miidhamuun irraan bareedne jedhiiti koorsii kenna. Haala kanaan ofii kee miidhamtute shamarran hin miidhamanii. Si'a meeqan sitti mani? Guyyaa tokko lama dhuu kanuma wanti miidhaman hin jiru. Hin sodaatin ati. Tole? Haa ta'u. Nan deebi'am. Ciao. Jabaadha. Maakii. Eenyudha immoo naga dhisme? Dhaabbadhu hiriyaallatiidha. Na bartee? Simbarriin ture nagaa dhamti? Nagaa koodha fedha kee ta'e daqiiqaa muraasa siyaasofsiisuu barbaadeen ture. Tolee rakkoon qabu latiin garuu isa jira irra sana garre. Wal bukkee turre waa'ee masaan siyaasofsiisuu barbaadeeyyuuti. Akka itti jaallattu beeka. Innis na jaallata jettee akka itti yaaddu beeka. Eeyyiin akka inni na jaallatu beeka. Anis moo baay'een jaalladhaan. Garuummoo abbaa dursee walitti mutu dhabame malee. Akkuma amma akka inni na jaallatu dhuftee natti maa jirtu anis akkan jaalladhu itti miti tokko nu godhe abbaa olmaa keenyaa ta'e. Akka itti jaallattu maa argaan jiraam. Inni garuu gonkumaa si jaallachuu hin danda'u. Naaf hin gallee moo atis akkuma saqqoosaa baay'istaa? Eeyyeen hiriyaa koodha. Baay'een isa jaalladhas. Wantan isarraa jibbu yoo jiraate garuu isa inni jireenya shamarraniitti qoosudha. Kanaaf amma kunoo dhugaa jiru sitti muu dhufe. Dhugaa jiru natti muu dhufte siin ijoolleen dhiiraa garuu akka moolirratti naaftu turetti na dabarsi. Dhaabbadhu na xumursiisi kaa. Tole waan asuuf taasisayiitii na gadhiisi. Latii duukaa jaalalan jalqabin. Jalqabdee ta'uu ta'e immoo asuma irratti dhaabi. Siifin jechaa jira. Dhageesse? Rakkatiin. Eeyyuu sirrii jette. Nyaatameen oolu. Geesse fakkaata jedhi bakka chao siin bilbila. Ishi ciao. Oo maakshaa. Eessa jirtaa? Naannoo safara keessan eegee nama moolu duuba deebi'aa jira. As deebi'ee anis safaruma keenyan jira waan sitti maati. Tole. Tole. Saari. Akkam nagaa dhamti? nagaa akkam Jirra kunoo isa galaar tareet. jaalli koo biroo waliin galaayira ati isa deemaa jirta Jaallee koo siinlee nama wal barsiisuun beektani kottaan illee deemee kan koo si barsiisa. erga yoomi immoo deemi kalaqeensii bara Kottumaarreen bartaa. Nyaatameen oolu. Heelaa. Namatti duukaa jirtu maatiin koof maatiin ishee waliin jaallatanii natti hin tolle ishee duukaa si dubbisu geggeessitii naa bilbili. Tolii rakkina hin qabu. Buunnoon qaqqabu jedhe bakka yeroo kan biraa wal siin barsiisaa amma suuqii deemeen deebi'a. akkasii guyyaa tokko sii baruun koo nafu Ani kan kee baruun koo nafu. Chaa bakka. tole ciao. Geggeessitee Eeyino gaggeesseeraan hin kottuka. tolee dhufe. Maaliin nama kamii duukaa deemta? Hiriyaa koodhaam. Sirrii min isaanii hin beektu moo sirrii dhabni jedhamee haasa'ama moo maatii isaanii nama ta'a? Maaliif? Haa ta'uuf eeggadhu. Nama akkasii duukaan deemi. Ishi. Maaliif na barbaaddaree? Anoo asitti muuf jedhee maaf deebitee risaariin? Takkaa sitti meera gaanatti hin deddeebisin. Sitti meera miti inni akka inni shamarran si taphatu. Taphatu yeroo hedduu anan sitti taphachaa jiraare. Anoo asitti muuf jedhee Maal? maaliif deebitee risaariin? Ani gaa waanuma isaanii jaalladhu tokkooma isaanii gaafa xaaxaa ishee fixxina waame ani rukkutee durba rukkute jedhamuun barbaadu. Maaliif deebitee reeti?
qodaa bituu qabu tokko hin dagaddeem. Bayi. Dhugaa. Anmoo kunoo biteen deebi'aa jira. Bitatteetta? Wajjin deemnee binnuure? Lakki anu dadhabiira nan gala nagaan ture. Maal ta'eef fuulishee? Ati garuu hiriyaa kee amma amantaa? Baay'ee nama naan malee san jaalala kodhos kadhee rakkadhu sitti machuu sodaadhee san jaanjoo isaam kan onnee natti tore itti madhodhee na jajjabeessaa ture. Bagan durseetti qophaa'e malee silaatiin nan gaabban ture yoona. Maal? Kottus tan agarsiisa. As dhaabbadhu dhaggeeffadhu waan jiruun barta. Akka moolte. Nagaa koodha. Maaliif na barbaaddi? Waan ati yeroo darbee natti himtee sammuu koo keessa naanna'aa ture. Isa kam? Waan baay'een si taasise. Sawaa ilatiin natti himaa turte. Dhuguma nan jaallatu fakkeessaa na wajjin jiraachaa jira. Takkaa sitti meera gaanatti hin deddeebisin. Sitti meera miti inni akka inni shamarran si taphatu. Taphatu yeroo jettu anaan sitti taphachaa jiraare. Taphatu yeroo jettu anaan sitti taphachaa jiraare. Eegaa dhimma biraan qabdu yoo ta'e nan deematti nagaan ture. Nama manuu na awwaalaniidha jechuun sun sirriimadha. Eeyyee kana dhagaariyyaan natti bontu. Haa ta'u ati sirriima jette amma galii boqodhu. Anis immoo nan deema. Deemtee immoo waayyoo akka hin goone. Maaleessa nama akkasii duukaa wajjin dhabee ma lammaffaa. Chaa. Ciao bakka. Laala. Laala. Dhaabbadhu gu. Ahaa as jirta moo? Falmaa mirga shamarranii falmi takkaa deemte. Maan eessaa dhufaartati? Si dhaggeeffataan ulee mamma mati maal irraa qabdaa iyyuutti naamatta. Isheenuu naa ta'a jetteetti maalti si qoresiinii? Maal obboleettii keedhamoo haadha keedhamoo intala daada maalti si qoresiin? Shamarraniif akkas hin ta'in jedhee si'a meeqasitti manillee sitti naannoo rakkoo hin qabu garuu ati waan akkasii dhiiste. Amma seensiin fiddee na dhaggeeffachiisaa oolte moo? Ani isheedhaaf waan gaarii yaadda isheen fiddee shira natti tatti. Namuma hin taatu ishee matu. Barritti gaarummaadhaan deebi'uu dhumeera dhiisisa keessaa beete. Amma deebii. Silumayyuu kayyuun kee kana jaalalee hiriyaa keetii toon ta'ee jiru akkamitti sin jaaladhaan jettati hin saalfattu? Maalla qobaa deemta walatiinoo wal loltammoo? Akkam wal lola diinni keenya wal lolu malee. Ergan si argee garuu waatee utuun sitti meenatti tola. Amma immoo maalla nama miti naan jechuufi dheengaddoo sin jaallatu maal naan jechaa turte? Namni jaalala dhugaa akkasiif qabu garuu akkamitti barta? Akka latiin na ilaalutti, akka latiin na taasisutti, akka latiin na faana jiraatutti akkasitti beekan jaalala dhugaa. Simiti bareechumadha kan jaalala sobaa jaalala dhugaa namatti fakkeessu. Ani garuu jaalala dhugaan siif qaba. Nan qoosa naan jedhe. Lakki qoosaa miti baay'een si jaalladha. Jireenya koo gara fuulduraa sutuun si wajjin jiraadhe natti tola. Silumayyuu kayyuun kee kana jaalalee hiriyaa keetii toon ta'ee jiru akkamitti sin jaaladhaan jettati hin saalfattu? Jaalala koo ibsachuutti wanti na saalfachiisu hin jiru. Dhugaa moo hiitti? Ati garuu hiriyaa maqabdaa jedhamaam. Hiriyaa kee kana ganna takka obboleessaatti ilaaltuun kanatti kanatti amantuun. Ati garuu amma hiriyaa maqabda jedhamaam. Hiriyaa kee kana ganna takka obboleessaatti ilaaltuun kanatti amantuun. Nagaan hin dursoo. Maal nagaanii? Nagaa maaliif jira? Maal sin jedhee? Hoyyoo. Waan akkamii argina? Maal sin jedhee? Sin jaalladhaan jedhu. Eenyu? Hiriyaa makee. Anaan. Jaalala maalii? Jaalala maalii akka ta'e maaltiin beekareen jaalala maal beektati? Jaalala bolmaadha isa tokko kana naarsa? Laalaa moo? Anaan naman ta'e jechuudhaati? Ture ibsime. Lakkinni qalbii akkasii hin qoosu boo? Hoo. Maakiidhaan maal jette guu? Sin jaalladhaan jedheen. Si dhoksaan ture malee immoo dhuguman jaalladhaan. Na dhageesseetta miti? Kan hin miidhinsin jechaa tureefis waan hin jaalladhuuf. Tole bakka wal agarree soof na caa'u. Nama dhiba. Maaki. Erganni sin jaalladha sin jedhe. Hiriyaa koo sirriitti hin beekan. Waan tokko fayyuma naasa'u. Kanan sittis qadhee fi sirriitti na dhaggeeffadhu. Jaalala dhugaaf miti.
Erga riyyaan qos jaallata jaalala dhugaa ta'e immoo otuu isa wajjin taate si wayya dabalattee immoo yeroo ansi ilaalu jaalala dhugaaf hin taata. Namni jaalala dhugaa sii kennuu danda'u immoo dhugumaa isa sirriittan hiriyaa kophee kan gaabbitu. Kanaafiyyuu isa wajjin ta'a bakka. Lammaan kee kosii wayiidha. Amma jaalala jaalala. Jaalala.